hafuura qulqulluu waaqa tokkoo ameen. Akkuma dubbatee inni ka'eera. Jiraataa bara baraa kan ta'e ari'aam teessoo isaa irratti kan galateeffamu waaqa waaqotaa gooftaa gooftotaa mootii moototaa tokkicha ilma waaqayyoo kan ta'e aarsaa lubbuu gochuudhaan yookiinis immoo aarsaa lubbuu isaa taasisuudhaan qaraanioo gubbaa irratti dhiiga isaa saba koof saba keessaniif kan dhangalaasee qilleensii fi bubbeen isaaf kan abboomamu akkasumas galaana gubbaa irra kan tarkaanfatu dukkanaa fi du'a kan injifatu ilma waaqayyoo tokkicha ilma Maariyaam kabaja maqaa isaatiif galanni haa ta'u. Akkasumas bultoo waaqayyoo kan taate Amaanu'eeliin durbummaan fooftee durbummaan kan deessee olbaatii warqee qulqullicha Yaaqoob finoota loozaatti kan argee ulee Aaroon tsallaata Musee kan taate waaqayyoon kan ittiin argine daawitii jireenyaa akkasumas immoo galaana du'aa kan ittiin ceene bidiruu nageenyaa kan taate haadha waaqayyoo qulqulleettii Maariyaamii fi galanni haa ta'u. Akkasumas yeroo hundumaa kumaaf kitlaan ta'anii fuula waaqayyoo duratti waa'ee keenyaaf kan dhaabatanu gufuun miilla keenyaa kan nurra kunneef yeroo hundumaa kan nu tiksan ergamoota waaqayyoo kumaaf kitlaan baay'atanii fuula isaa dura warra dhaabataniifis galanni haa ta'u. Bagaa guyyaa yookiinis immoo bara kabajamaa yeroo kabajamaa kana guyyaa du'aa ka'umsa gooftaa keenyaa mootii addunyaa kanaa kan ta'e fayyisaa addunyaa Iyesuus Kiristoosiin isin ga'e isiniin jechaa egaa guyyaa har'aa kanatti guyyaa diinni itti qaana'ee guyyaa diinni itti mo'amee akkasumas immoo nuti warra amannuuf kiristaanotaaf guyyaa labsiin jireenyaa itti labsame guyyaa du'aa ka'umsaa gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos leenca qaraanioo kan ta'eef maqaan isaa yeroo hundumaa kan ulfaatii fi kan galatoomee haa ta'u jechaa bageettiin isin ga'e. Kabajamtootaaf jaalatamtoota ijoollee Waaqayyoo araara isaatiin tiksee isin eegee iddoo jaallatamaa kanatti walitti qabamnee waa'ee du'aa ka'umsa gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos akka waliin barannuuf akkasumas immoo guyyaa misiraachuu kan akka waliin ilaalluuf lallaba jireenyaa kan ta'e sagalee jireenyaa kana akka waliin dhageenyuuf inni nu waame gooftaan gooftotaa mootiin moototaa Iyesuus Kiristoos maqaan isaa haa ulfaatu. Egaa yoo Waaqayyo nu fayyamee yeroo qabnu kanatti sagalee Waaqayyoo isa jiraataa ta'e kana mata duree akkas jedhuun waliin baranna jechuudha. Waaqayyoon hunduma keenyaa nu abarsiisu. Akkuma dubbatee inni ka'eera. Wangeela Maatiyos boqonnaa 28 lakkoofsa 6 gubbaa sagalee Waaqayyoo isa jiraataa jiru kaayyoon barumsa kanaas akkuma dubbate inni du'amuu eenyudha? Akkuma aaseettis dubbii isaa galmaan kan ga'u eenyudha? Seenaa barootaa keessatti addunyaa kana hunduma isaa keessatti baroonni hedduun yoo jiraatan illee namni yeroo jalqabaatiif akka dubbatetti wanta dubbate raawwate gonkumaa hin jiru. Har'a garuu barsiisaan keenya qulqullichi Maatiyos waa'ee hoolicha nageenyaa kana waa'ee hoolicha Waaqayyoo waa'ee Iyesuus Kiristoos waa'ee sagalee jireenyaa akkas jedhee dubbate. Egaa inni akkuma dubbate ka'ee jira. Kanaaf inni akka dubbatetti ka'e kun inni akka dubbatetti sagaleen isaa fiixa ba'insaan isaaf ba'e kun eenyuun akka ta'e ilaalla jechuudha. Waaqayyoo hunduma keenyaa wajjin haa ta'u. Egaa kitaabni qulqulluun akkuma dubbatutti kaleessa raajonni bara isaanii keessatti waa'ee dubbii sagalee Waaqayyoo labsaa yommuu turanitti ilmi Waaqayyoo Iyesuus Kiristoos hin dhufa. Inni dhufu kunis hin dhalataa. Erga dhalatee boodas hin cuubamaa. Erga cuubamee boodas ni du'a. Erga du'ee boodas harkisni dachee kan isa qabuu hin dandeenye goota goototaa kan ta'e addunyaan kun si'a tokkoon sagalee isaatiin kan uumame akkuma wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 gubbaa irratti caqafamee jiru jalqaba sagalee ture akkuma jedhame sagalee isaatiin addunyaa kana raasu sagalee isaatiin addunyaa kana kan boce ilmi Waaqayyoo Iyesuus Kiristoos ni du'a erga du'ee boodas hin ka'a kana booda mirga abbaa isaa ta'a jedhanii kan isaan barreessan inni dubbiin raajotaa kun dhugaa akka ta'uuf gara biyya lafaatti dhufu kun akkuma dubbatetti sagalee isaatiin addunyaa kana kan si'a tokkoof si'a dhumaatiif dhiiga isaatiin bilisa kan baasu
qabsoo baay'ee keessa ummata tureef akkasumas immoo ummata dukkana keessa tureef ilmi Waaqayyoo Yesuus Kiristoos akka dhufu duuka bu'onni dubbataniiru. Raajonnis waa'ee isaa barreessaniiru. Garuu inni kun eenyu akka ta'e addunyaan beekaa laata? Kanaafidha wangeela Maatiyos boqonnaa 21 lakkoofsa 10 gubbaa irratti Yesuus Kiristoos ilmi Waaqayyoo ilmi Maariyaam Kiristoos mooticha Yihudaa kan ta'e gara Yerusaalem yommuu seenetti namoonni baay'een isaanii uffata isaanii isaaf kan kaasaa turan, namoonni baay'een isaanii kabaja waaqummaa isaaf laachaa kan turan, inni kun eenyu isaan jedhaa turanii. Akka dubbatetti sagalee isaa kana fiixaan kan baasu inni kun eenyudha? Isa Waaqayyoo. Nuti ilmi namaa yeroo hundumaa dubbatee sagaleen isaa fiixaan hin ba'u. Akka dubbatetti yeroo hundumaa dhugaa kan dubbatu Waaqayyoon dubaadha. Kanaafidha kitaaba Musee seera lakkoofsaa boqonnaa 23 lakkoofsa 19 gubbaa irratti Waaqayyoo akka namaa hin sobu jedha. Dhugaadha namni baay'ee sobuu ni danda'a. Garuu sagaleen Waaqayyoo yeroo hundumaa dhugaadha. Sagaleen Waaqayyoo haareffama kan hin qabne, sagalee Waaqayyoo jijjiirama kan hin qabne, amma inni dubbate kun inni akkuma dubbatetti sagalee isaa fiixaan inni baasu ilmi Waaqayyoo Kiristoos Yesuus inni jedhamu maqaan isaas fayyina kan ta'e addunyaa kanaaf fayyina kan laatu wareegamummaa malee akkasumas immoo qabsoo namootaa malee dhangala'uu dhiiga namootaa malee dhangala'uu dhiiga isaatiin uummata isaatiif beenyaa dhugaa kan karfalu ilmi Waaqayyoo xumurri barichaa yommuu gahetti gara biyya lafaa akka dhufe qulqullichi Phaawulos nutti hima. Ergaa qulqullicha Phaawulos gara Galaatiyaa boqonnaa 4 lakkoofsa 4 gubbaa irratti sagaleen Waaqayyoo akkas jedha. Xumurri barichaa yommuu gahetti Waaqayyo ilma isaa tokkichaa gara biyya lafaatti erge. Innis dubartii irraa akka dhalatuuf, seeraa gaditti akka dhalatuuf, seenaa kaleessa barbadaa'ee ture akka sirreessuuf, warreen qaamni isaanii yookiinis immoo maalummaan isaanii baroota hedduuf badee ture isaan kanaaf yeroo gammachuu akka fiduuf Waaqayyo xumura barichaa eegee ilma isaa tokkicha gara biyya lafaa erge. Galanni fi qubaanni maqaa isaaf haa ta'u. Egaa saba Waaqayyoo inni xumura barichaa eegee dhufe kun sababa tokko malee hin dhufne. Nama jalqabaa kan ta'e, nama jalqabaas kan taate Addaamiif Hewaan teessoo kabajaa isaanii irratti waaqummaan Waaqayyoo isaaniin kan tolche, Waaqayyoo boca isaatiin, fuula isaatiin, fakkeenya isaatiin akkuma seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 26 gubbaa irratti akkuma dubbatame kottaa hin buunaa nama akka fakkeenya keenyaatti in uumnaa jedhanii kan uuman Addaamiin namni jalqabaa Waaqayyoon yakkee saba Waaqayyoo. Eeyyan dhugaadha Waaqayyoon kan yakkine eenyullee hin jiru. Waaqayyoon gubbaa irratti wanta hamaa kan hin hojjenne eenyullee hin jiru. Waaqayyo garuu akka fedhe isaatti nu golgeera. Galanni maqaa isaaf haa ta'u. Kanaaf dhagaa guyyaa irraa kanatti inni akka dubbatetti wanta hundumaa sirreessu kaleessa waada Addaamiif kan laate warra jaallateefis kakuu galee jedhamee akkuma faaruu Daawit boqonnaa 88 lakkoofsa 3 gubbaa irratti akkuma dubbatame Waaqayyo ilma namaa isa badee jiruuf Addaam isa badee jiruuf seenaa fokkisaa keessaa isa baasuudhaaf gara biyya lafaa dhufe. Kanaafidha wangeela Luqaas boqonnaa 19 lakkoofsa 10 gubbaa irratti ilmi namaa isa badee jiru barbaachuuf gara biyya lafaa dhufe. Nageenya fidee dhufe, gaarummaa fidee dhufe, jireenya fidee dhufe, olaantummaa fidee dhufe, warra dukkana keessa jiranuuf ifa fiduudhaaf dhufe. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Kanaaf egaa holichi kun inni ofiisa aarsaa godhee saba isaatiif inni du'u kun inni addunyaa maraaf aarsaa lubbuu of taasisu kun Yesuus Kiristoos eenyudha saba Waaqayyoo. Asitti waa'ee maalummaa isaa kana ilaalla jechuudha. Kanaaf egaa nama jalqabaa kan ta'e abbaan keenya Addaam wanta Waaqayyoof hin mijanne raawwate. Wanta Waaqayyoof hin taane Waaqayyoon gubbaa irratti raawwate. Iddoo kabajaa isaas ofirraa hanqise jedha saba Waaqayyoo. Al tokko tokko jireenya gaarii Waaqayyo yommuu nuuf laatu seenaa kaleessa keessa dabare daganneetu Waaqayyoon gubbaa irratti gungumna saba Waaqayyoo. Waaqayyoo kanaafidha. Raajii Isaayyaas boqonnaa 9 lakkoofsa 2 gubbaa irratti akkas jedhamee barreeffamee jira. Warra dukkana keessa turaniif, warra dhiphina jala turaniif, warra gidiraa jala turaniif, akkasumas immoo dukkana cimaa jala warra turaniif ifni guddaan ba'eera. Ifni guddaan kun wangeelaawichi Yohaannis gaafa barreessu Yesuus Kiristoos akka ta'e nutti hima jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 8 gubbaa irratti ifni gara addunyaa dhufe jedha. Warra dhokatanii jiran ifatti kan baasu.
warra gidiraman, warra qola isaanii, warra qoma isaanii bara baay'eedhaaf gadi qabatan gara jireenyaatti, gara kattaa gaarummaatti, gara olaantummaatti kan baasu ilmi Waaqayyoo Iyesuus Kiristoos guyyaa 5 walakkaa booda Addaamin barbaacha gara biyya lafaa dhufe. Inni Addaamin barbaade, inni Addaamin kufaatii keessaa kaase, inni Addaamin biyya gidiraa keessaa baase Iyesuus Kiristoos har'a sanaaf isiniifis hin dhaabata. Kanaafidha waa'ee ka'umsa isaa keessatti kana galumsa godhannee akka ilaallu kan barbaachisa Waaqayyo. Kanaaf egaa kaleessa duukaboonni Waaqayyoo baay'een isaanii qomoo garagaraa keessaa warreen kaan qomoo Kaam, warreen kaan qomoo Seem, isaan kaan immoo Zaabiloon keessaa, isaan kaan Yisaakor, isaan kaan Neftaalem keessaa, isaan kaan Yihudaa keessaa baay'een isaanii gara Waaqayyootti dhufan. Inni kun akka jecha isaatti, akka sagalee isaatti duuka bu'oota waammate. Inni isaaniin waame gara isaatti nun isa waammatu. Kanaafidha tokkoffaa Qorontos boqonnaa 1 gubbaa akkas jedha. Warri gara tokkummaa, gara isaa, gara ilma Yesuus Kiristoos dhuftanii Waaqayyo amanamaadha. Inni si waame Waaqayyo amanamaadha. Inni isin jaallate Waaqayyo amanamaadha. Inni kakuu isiniif gale Waaqayyo amanamaadha. Inni kabaja irraa gara kabajaatti isin dabarse Waaqayyo amanamaadha. Saba Waaqayyo Iyesuus Kiristoos fayyisaan addunyaa qoricha dhugaati. Iyesuus Kiristoos inni waa'ee koof waa'ee keessaniif seenaa keenya fokkisaa kaleessaa nurraa kaasee amma fayyinaan amma gaarummaaf inni nu waame ilmi Waaqayyo amanamaadha. Kanaaf dhagaa ilmi Waaqayyo gara biyya lafaatti dhufee fayyina nu fide dhufe jedha saba Waaqayyo. Fayyina fidee dhufe otoo hin taane ofii isaatiif aarsaa dhugaa ta'e dhufe hoolicha Waaqayyo. Kanaafidha wangeela Yohaannis boqonnaa 1:29 gubbaa inni cubbuu addunyaa barbadeessu hoolichi Waaqayyo kunoo jedhe Yohaannis barreesse. Kakuu nuuf galee ture sirreessuuf dhufe. Jecha raajotaa dhugaatti jijjiiruuf dhufe. Inni barreeffamee ture, inni dubbatamee ture dhugaa akka ta'uuf, dhugummaan isaa akka mirkanaa'uuf ilmi Waaqayyo dhufe. Waaqayyo gara mana keenya haa seenu. Egaa guyyaa har'aa kanatti gaa saba Waaqayyoo Addaan baroota baay'eedhaaf dukkana keessa kan ture, Addaan bara baay'eedhaaf cunqursamaa kan ture, har'a garuu misiraachoon guyyaa isaaf labsamudha. Ilmi Waaqayyoo Yesuus Kiristoos Waaqa ta'ee jiru harka Yihuudootaatti laatame saba Waaqayyoo. Ilmi Waaqayyoo aangoo guddaa qabu otoo qabee jiru harka hangafa lubootaatti laatame saba Waaqayyoo. Inni kun hangafa lubootaa kan ta'e, aangoon isaa akka Melkiiseedeq barabaraan kan ta'e, barabaraan kan jiraatu kaleessa kan ture Alfaa, boris kan jiraatu Omeegaa. Ilmi Maariyaam Kiristoos Yesuus waa'ee koof waa'ee keessaniif duuf gara biyya lafaa dhufe. Du'a isaatiin du'a keenya barbadeessuuf, nageenya isaatiin misiraachoon nuuf labsuuf ilmi Waaqayyoo Kiristoos Yesuus dhufe jedha. Kanaaf dhagaa amma guyyaan misiraachoo kun akka labsamuuf, amma guyyaan gaarummaa kun akka labsamuuf luboonni yookiinis immoo Ayihudoota keessatti baay'een isaanii waggaa waggaatti namni tokko isaaniif akka hiikamu bartee baramaa ture. Garuu isaan kun gooftaa Iyesuus Kiristoos fayyisaa irratti ka'anii inni kun seera Musee digeera jedhani. Inni kun seera abbootii keenya cabseera jedhani. Inni kun seera bulmaata keenyaa heeraaf dambii keenya digeera jedhani. Saba Waaqayyoo gaarii hojjechuun dabummaadha. Isa du'e kaasuun dabummaadha. Bara sana keessatti ilmi Waaqayyoo Iyesuus Kiristoos fayyisaa kan ta'e warra ija dhabaniif ija kan laatu, warra du'an boolla keessaa kan kaasu, warra seenaa isaanii fokkisaa ture seenaa isaanii kan haaromsu, maalummaa kaleessaa kan hin gaafanne hangafa lubootaa kan ta'e Iyesuus Kiristoosin ajjeesuuf irratti kaka'anii jedha. Dhugaadha akkuma barreeffame wangeela Yohaannis boqonnaa 11:25 gubbaa irratti kaleessa magaalaa Bitaaniyaa keessatti obboloota Alaazaar, Maariyaamiif Maartaan akkas jedheera. Ani ka'umsa, ani fayyina, ani nageenya, nagaan ani isiniif kennu, nagaa addunyaan kun isiniif kennu miti saba Waaqayyoo. Dhugumadha. Nagaan Kiristoos nuuf laate, nagaan ilmi Waaqayyoo nuuf laate kaleessa sargineera magaalaa biyyoota Faaris keessatti. Namoonni baay'een yommuu yakka raawwatan fannoo gubbaa irratti fannifamu. Fannifamuu isaaniitiin addunyaan bilisa hin baane. Du'a isaaniitiin addunyaan bilisa hin baane. Har'a garuu anaaf isin humna tokkotu barbaachisa. Humni kun Waaqa irraa kan nuuf qaama sadan keessaa tokko kan ta'e holicha nageenyaa kan ta'e Kiristoos mul'ate. Kana booda warri hangafa lubootaa isa kana irratti sababa barbaadu. Warreen qulqullootaa irrattis raajota gubbaa irrattis baay'een isaanii gungumaniiru. Waaqayyo garuu karaa baay'ee nu barsiiseera saba Waaqayyo. Kana booda seexannis laphee Yihudaa irra buleetu gooftaa isaa qarshii 30tti gurgurate jedha. Qarshii 30tti Waaqayyoon gurgurate. Amanamummaa dhabe. Maalummaan Waaqayyoo laphee isaa keessaas hin barbadaa'e.
Kaleessa Waaqayyo raajii gurguddaa fuula isa duratti kan raawwate, maalummaa isaatti kan jijjiire, cubbuu keessaa gidiraa keessaa isa kan baase, iddoo kabajaatti kan isa fide Waaqayyoon dagate Yihudaan. Yihudaan maqaan isaaf inni waliin fakkaatu. Yihudaa jechuun amanamaa, amantii jechuudha. Waaqayyoon garuu hin gane. Kanaafidha kitaaba fakkeenyaa boqonnaa 3:5 gubbaarratti ilmi Daawit Solomoon akkuma barreesse laphee kee guutuun Waaqayyoon amani jedha. Baay'een keenya Waaqayyoof laphee keenya hin laanne saba Waaqayyoo. Amma garuu badiin ilma Waaqayyoo maali laata? Kaleessa Addaamiif kakuun inni galee akka raawwatamuuf ilmi Waaqayyoo du'uu qaba saba Waaqayyoo. Hoolichi nageenyaa du'uu qaba. Kana malee anaafis hin fayyuu hin dandeenyu. Kana malee anaafis nageenya labsuu hin dandeenyu. Kiristoos du'aa ka'e, humna diinaas hin hidhe, seexanni illee ye'ee, ilmaan Addaamiifis misiraachoo ta'e, nageenya ta'e jennee akka labsinuuf kakuun keenya, faaruun keenya, lallabni keenya, mata duree lallaba keenya isa waan ta'eef inni du'uun dirqama ta'e. Kana booda Yihudaan gooftaa dabarsee laate. Amanamummaa isaa dabarsee laate. Laphee isaa kaayyoo isaa gooftaa isaa dabarsee laate. Barreeffameera waan ta'eef. Kana booda anaaf isiniif inni dhufe ilmi Waaqayyoo Kiristoos Yesuus inni kun biyya lafaarratti hin cinqirfame. Beeteleemii kaasanii hanga Goleegootaatti gidiraa baay'ee isarraan gaani saba Waaqayyoo. Waa'ee koof waa'ee keessaniif hin gidirame. Kanaafidha Isaayyaas akkas jedhee barreesse. Raajicha Isaayyaas boqonnaa 53:3 gubbaarratti sagalee Waaqayyoo akkas jedhutu jira. Namootni isa tuffatanii isa irras ni goranii. Nama dhiphinaaf mudamni itti baay'ate ture nuti somaa hin lakkoofne. Inni garuu dhugumaan dhiphina keenya ofirra kaa'ee gidiraa keenya sin baate. Rakkoof gidiraa baay'een isa irratti ta'e akka hoolaa qalamuuf deemu innis fuula warra isa qalanii duratti hin callise waa tokkoyyuu hin baanne. Sababa keenyaaf dhiigi isaa lolee hin ajjeefame. Eenyudha saba Waaqayyoo abbaa isaaf ilmi du'u jiraa yoo laata? Haadha isaaf intalli du'u jirtii laata? Dhuguman isiniin jedha lammii isaatiif kan du'u hin jiru. Qomoo isaatiif kan du'u hin jiru. Of dabarsee aarsaa dhugaa kan ta'u hin jiru. Kaleessa bara kakuu moofaa keessatti sargineerra saba isaatiif kan du'e hin jiru saba Waaqayyoo. Kakuu haaraa keessatti garuu seenaa addunyaa irratti galmeeffame hin beekne. Seenaa addunyaa irratti ta'een hin beekne. Yeroo hundumaa sammuu namootaa keessatti mul'atee kan hin beekne seenaa jalqabaatu ta'e. Seenaan kun ilma Waaqayyoo Kiristoosidha. Galanni maqaa isaaf haa ta'u. Kana booda isa hin cunqursanii, isa hin dhiphisanii. Inni garuu qalamuudhaaf geggeeffame, hin oofame. Afaan isaas hin saaqamne. Cunqursuudhaan itti murteeffamee ajjeefame. Egaa inni ajjeefame kun, inni waa'ee koof waa'ee keessaniif du'e kun eenyu saba Waaqayyoo? Bara durii keessatti, baroota darban keessatti namoonni baay'een isaanii namoota hambisuudhaaf kadhaa baay'ee taasisu. Bara hedduudhaaf namoota baay'eef aarsaa kaffalu. Garuu beenyaa dhugaa kan ta'e chaappaan nageenyaa, muudamni nageenyaa, kabaja irraa gara kabajaatti kan nu ceesise Kiristoos ilma Waaqayyoo qofa. Galanni maqaa isaaf haa ta'u. Kanaaf dhagaa waa'ee koof waa'ee keessaniif reebame saba Waaqayyoo. Waa'ee koof waa'ee keessaniif gindirfame. Waa'ee koof waa'ee keessaniif cunqurfame ilmi Waaqayyoo. Namni hin dubbata gaafa cunqurfamu. Namni inaara gaafa itti murteeffamu. Ilmi Waaqayyoo garuu fuula Philaaxoos dhaabatee callise. Waa'ee koof waa'ee keessaniif callise. Jireenya koof jireenya keessaniif callise. Ofii isaatti callisee akka dubbannu taasise. Qullaa isaa fannoo gubbaarratti guyyaa jimaataa olee anaaf isiniin kennaadhaan nu golge. Galanni maqaa isaaf haa ta'u. Kanaaf dhagaa ilmi Waaqayyoo Kiristoos Yesuus guyyaa gaafa jimaataa kana warreen Yihuudootaa fuula Philaaxoos dhaabanii namoota isa kasasan fuulduratti eenyu isiniif haa hiikamu jedhan. Eenyu isiniif haa hiikamu? Kaleessa wangeela Yohaannis boqonnaa 11 lakkoobsa 44 gubbaarratti inni Alaazaariin du'a keessaa kaase Yesuus waa'ee koof waa'ee keessaniif hidhame. Hiikaatii adeemu jedhee kan dubbate warra qomoon hidhamaniif, warra lagaan hidhamaniif, warra wantoota hedduudhaan cubbuun hidhamanii Waaqayyo inni hiiku harki isaaf miilli isaa hin hidhame saba Waaqayyo. Kana booda baay'een isaanis nuti inni kun seera Musee diigeera. Inni kun akka hiikamu hin barbaannu. Kanaaf barbaa inni jedhamu inni hattuun sun nuuf haa hiikamu jedhan. Addunyaan yeroo hundumaa nama dhugaa dubbatu hin jaallattu. Addunyaan yeroo hundumaa nama waa'ee dubbii sagalee Waaqayyoo sirriitti labsu hin jaallatu saba Waaqayyoo. Garuu ilmi Waaqayyoo fuula Philaaxoos dhaabatee callise. Philaaxoos akkas jedhe namicha kana gubbaarratti cubbuu waan hin argineef isa kana garafeen isa jennaan hundumti isaanii si'a tokko haa fannifamu jedhan.
ilmi waaqayyoo gidiraaf cubbuu malee waa'ee koof waa'ee keessanii fannifame. Saba waaqayyoo. Kanaaf dhagaa guyyaa gaafa jimaataa fannoo gubbaa olee wangeelaa Maatiyos boqonnaa 26 lakkoofsa 24 gubbaa irratti akkuma barreeffame dhiigni isaa nuuf beenya akka ta'e, dhiigni isaa nuuf nageenya akka ta'e, ifoonni isaa nuuf nageenya akka ta'e, akkasumas yoo isa nyaanne malee yoo isa dhugne malee nageenya kan hin arganne wangeela Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 52 gubbaa irratti akkuma dubbisame Yesuus Kiristoos guyyaa gaafa jimaataa fannoo gubbaa irratti waa'ee koof waa'ee keessanii fannifame. Inni fannifame kun ilmi waaqayyoo kaleessa isa wangeelaawwan dubbisan, kaleessa isa raajoonni dubbatan, ilmi waaqayyoo Kiristoos Yesuus akkuma dubbate inni inkaa jedhame isa kan fannifame. Holicha nageenyaatti kan fannifame. Kana booda dhufaatii mootummaa waaqayyoo kan eegu Niqoodimoos inni jedhamu foonii fi Yoosefii fi Niqoodimoos foon gooftaa Yesuus Kiristoos fannoo gubbaarraa buusan. Kana booda namni guyyaa tokkollee itti awwaalamee kan hin beekne awwaalcha haaraa keessatti Kiristoos Yesuus ilma Maariyaamiin ni awwaalani. Kana booda warri Yihuudootaas eegdota gurguddoo barbaadanii xiyyoo guddaadhaan xiyyeeffannaa cimaadhaan awwaala Yesuus Kiristoos akka eegamu taasisan. Inni garuu sagaleen isaa sagalee dhugaati. Sagalee isaatiin addunyaa kana kan boce Yesuus Kiristoos duuti isaaf kan hin taane nageenya kan nu fide nageenya bara baraa kan ta'e Kiristoos Yesuus awwaalcha keessa waa'ee koof waa'ee keessaniif dachee keessa bu'e. Kana booda baay'een isaanii inni kun Yesuus Kiristoos kaleessa hin dhufaa hin du'a inni jedhame masichi ilmi waaqayyoo ilmi Maariyaam kun Kiristoos in ka'aa laata jedhanii baay'een isaanii shakku. Warri Yihuudootaa garuu dhagaa guddaa isa dhagaa umeerratti dhagaa guddaa ka'anii isa gubbaarratti eegdota baay'ee qacaranii saba waaqayyoo. Inni garuu akkuma dubbateen ka'a galanni maqaa isaaf haa ta'u. Kana booda guyyaa gaafa sanbataa guyyaa sadaffaa irratti wangeela Maariqoos boqonnaa 16 lakkoofsa 1 kaasanii yommuu ilaallu Maariyaam Magdalaawitii fi akkasumas haati Maariqoos Maariyaam Saloomiin faan Yesuus Kiristoos hin ka'a jedhanii waan hin yaanneef shittoo urgooftuu guddaa bitaniitti gara awwaalchaa deemanii jedha. Gara awwaalchaa kanatti yommuu deemanuttis amma ilmi waaqayyoo Kiristoos Yesuus isaan kana kaleessa baay'ee isaanii kan filate, nageenyaaf kan isaan waame, aangoof kan isaan waame, baay'ee isaaniitiif aangoo guddaa kan kenne, raajii kan raawwate, diina yookiin immoo seexana torba irraa kan baase Maariyaam ishee biyya Magdalaa faana shittoo bitanii gara gooftaa isaanii deeman. Saba waaqayyoo nuti sarara gara gooftaa dhufuun nu barbaachisa. Nuti sarara gara fayyisaa dhufuun nu barbaachisa. Lallabi keenya isa kanadha. Mata duree lallabee keenyaas isa kanadha saba waaqayyoo. Kana booda isaan kun otoo deemaa jiran dukkana cimaatu ture. Ilmi waaqayyoo Kiristoos Yesuus garuu xumura irratti isaan kun gara fuulduraatti yommuu ilaalan akkas waliin jedhan. Dhagaan ilma waaqayyoo Kiristoos Yesuus gubbaa kaa'ame kun ulfaataadha. Dhagaa awwaalchaa kana awwaalcha irraa eenyutu nuuf gangalche jedhan. Cubbuun awwaalchadha. Waaqayyoon dagachuun awwaalchadha saba waaqayyoo. Kana booda isaan kunis akkas jedhanii fagootti yommuu ilaalanis abdii guddaadhaan yommuu ilaalanutti dhagaan awwaalcha irraa fonqolchamee arganii. Kana booda gara awwaalcha gaafa dhaqanu ilmi waaqayyoo Yesuus Kiristoos du'aa ka'eera. Galanni fi qubaanni maqaa isaaf haa ta'u. Kana booda ergamichi akkas isaaniin jedhe yaa dubartoota tana hin nayinaa hin sodaatinaa. Inni isin barbaaddanu kaleessa abbootiin keessan kan fannisan ilmi waaqayyoo Kiristoos Yesuus akkuma dubbate ka'eera. Galanni maqaa isaaf haa ta'u. Isa kana mata dureen keenya akkuma dubbate ka'eera, akkuma sagalee isaatti ka'eera, akkuma jecha isaatti ka'eera. Harkisni lafaa humni dachee isa qabu kan hin dandeenye akkuma dubbate Ariyaam teessoo isaa kabajaa dhiisee gara biyya lafaa kan dhufe, Addaamiin salphina keessaa kan kaase, warra rakkataniifis humna guddaa kan ta'e, warra rakkataniifis misiraachoo dhugaa kan hime, misiraachoo nageenyaa kan ta'e ilmi waaqayyoo ka'eera gammadaa isaaniin jedhe. Marree hunduma keenyaaf misiraachoo nageenyaa kan ta'e, du'a isaatiin ka'umsa kan nuuf ta'e, dukkana keessaa gara ifaatti kan nu baase ilmi waaqayyoo Yesuus Kiristoos du'a moo ka'e. Galanni maqaa isaaf haa ta'u. Kana booda akkas jedhe ergamaan kun yaa dubartoota nanaa amma isin deemaatii duuka buuta waaqayyoo itti labsaa. Inni gara fuulduraatti yookiinis immoo isin dursaa, isinis gara fuulduraatti deemaa. Waa'ee waaqayyoo, waa'ee ka'umsa ilma waaqayyoo, waa'ee Yesuus Kiristoos labsaa. Gara Galiilaatti isin dursaa, duuka buutatti himaa. Dhuguma waaqayyo yeroo hundumaa dursaadha. Gidiraa keenya kan dursu, rakkoo keenya kan dursu, maalummaa keenya kan dursu,
waa'ee koof waa'ee keessanii fannoo gubbaarra olee kan du'e erga du'ee boodas ka'ee teessoo kabajaa mirga abbaasaa kan taa'e Kiristoos Yesuus maqaan isaa ulfaatu. Kanaaf dhagaa saba Waaqayyoo ajjeefamuu isaatiin nageenya arganne. Du'uu isaatiinis nageenya arganne. Awwaalamuu isaatiin awwaalli keenya nurraa godaane. Rakkoon keenyas nurraa godaane saba Waaqayyoo. Kanaafidha isin du'a hin sodaatinaa jedhamee kan barreeffameef. Du'a hin sodaatinaa. Wangeela Maatiyos boqonnaa 10 lakkoofsa 28 gubbaarratti warra foon ajjeesan hin sodaatinaa. Warra isa lubbuu ajjeesu, isa foon balleessu, lamaan isaa si'a tokkicha barbadeessuu kan danda'u Waaqayyoon sodaadhaa jedha. Bara keenya keessatti namoonni baay'een du'a foonii sodaatu. Garuu duutii cubbuu, gidiraa, rakkina, dhiphina hundumaa of keessatti kan hammatee jiru ilmi Waaqayyoo nurraa godaanseera. Ilmi Waaqayyoo nurraa tamsaaseera. Galanni maqaa isaaf haa ta'u. Egaa du'aa ka'umsa Yesuus Kiristoosiin waa baay'ee arganneerra. Addaam mucummaa isa jalqabaa argateera. Akkasumas immoo kaleessa warri Si'ool keessa turan, kaleessa warri gidiraa keessa turan, warri humna diinaa jala turan, warri dukkana jala turan du'aa ka'umsa fannifamuu Yesuus Kiristoosiin mirga Waaqayyoo dhaalaniiru. Galanni maqaa isaaf haa ta'u. Kanaaf egaa saba Waaqayyoo barumsa koo yommuun goolabu guyyaa har'aa kanatti ilmi Waaqayyoo Yesuus Kiristoos ka'umsa isaa akka labsinuuf innis ergamaan Waaqayyoo Kiristoos du'aa ka'eera. Kottaa ilaalaa duwwaadha. Awwaali duwwaatti hafeera. Humni harkisa dachee isa qabee hambisuu hin dandeenye. Ilmi Maariyaam du'aa ka'eera. Kana booda duuka boonnis isa arganii isaanitti mul'ate. Baay'een isaanii hin gammadani. Gammachuun isaaniif ta'e addunyaan hin hafe. Warri Yihuudoota akkas jedhanii akkas jedhaa dubbadhaa sobaa. Ilmi Waaqayyoo Yesuus Kiristoos du'aa hin kaane hattootatu hate duuka bootatu hate. Kanaafuu jedhanii qarshii guddaasaa kaffaltii isaaniif kaffalan. Garuu akkuma dubbate ilmi Waaqayyoo Kiristoos Yesuus du'aa ka'eera. Akkuma dubbate Waaqayyo du'aa ka'eera. Kanaafidha qulqullichi Phaawulos Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 34 gubbaarratti inni du'ee du'a mo'ee ka'e mirga abbaasaas taa'ee waa'ee keenyaaf murteessa jedhamee kan barraa'e ilmi Waaqayyoo Kiristoos Yesuus du'aa ka'eera. Diinni leeyya'eera. Nutis warra maalummaan keenya badee ture, warra gidiraa jala turreef, warra dukkanni nurratti damboobee tureef ilmi Waaqayyoo Kiristoos Yesuus du'aa ka'eera. Saba Waaqayyoo harka malee jiraachuu hin danda'ama. Ija malee jiraachuu hin danda'ama. Miila malee jiraachuu hin danda'ama. Garuu laphee malee jiraachuu hin danda'amu. Kiristoos laphee keenya. Kiristoos fayyina keenya. Maalummaa keenya Kiristoos. Konkolaataan motora malee akkuma hin deemne ilmi namaa Kiristoos Yesuus malee socho'uu hin danda'u. Ka'umsa isaa malee socho'uu hin danda'u. Du'a isaa malee socho'uu hin danda'u saba Waaqayyoo. Kanaaf waa'ee kootiif waa'ee keessaniif inni du'e ilmi Maariyaam Yesuus Kiristoos jireenya hadhaawaa bara dukkanaa hundumaa nurraa dabarsee amma nageenyaaf amma gaarummaadhaaf gara isaatti kan nu sassaabe. Galanni maqaa isaaf haa ta'u. Yeroo hundumaa waa'ee sagalee isaa akka waliin dhageenyuuf ilmi Waaqayyoo Yesuus Kiristoosiin dhiiga isaatiin nu qulqulleessee warra Roomaa warra Giriikiif otoo hin taane addunyaa hundumaaf dhiiga isaa kan dhangalaase. Ka'umsa isaatiin seexanni kan hidhame, Addaamiif misraachuun kan labsame, anaaf isiniifis nageenya kan fide ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos haadha isaa qulqulleettii Maariyaam ergamoota isaa faana galanni haa ta'u. Bakka gammaddan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'aa ka'eera. Seexannis hidhamee jira. Ilmaan isaa ilmaan Addaam hundumaafis misraachuun labsamee jira. Innis akkuma dubbate du'a mo'ee ka'eera. Galanni Waaqa Abbaa, Waaqa Ilmaa, Hafuura Qulqulluuf haa ta'u. Egaa xumura barichaas yommuu ga'etti ilmi Waaqayyoo dhufee dhiiga isaatiin beenyaa dhugaa kan nuuf kaffale ilma Waaqayyoo Kiristoosiif galanni haa ta'u. Inni nu barsiise, inni nu gorse. Amma yoonaattis nu faana kan ta'e ilmi Waaqayyoo Yesuus Kiristoos maqaan isaa ulfaatu. Du'a